dhageeffadhu buleessa kiyya gurii guraa fudhadhu. Ulul albaab jechuun nama aayata rabbii gallallaalu, nama jecharra gaarii jala deemu, nama qur'aanaan gorfamu, nama seenaa dabarterraa gorsa fudhatu, nama rabbi sodaatu, ka ibaadaa isaanii keessatti ikhlaasa qabu. Eenyumee dinqisiifatteenaan nama du'e keessaa Iisaadhaa je. Islaamaa fi kiristaana jidduu garaagarummaan jirtu. Aqiidaan nama rabbitti amanee aqiidaan muslimaa Iisaan osoo hin du'in Iisaan hin duune ganaadha bu'ee addunyaa kanarra gabbu'ee haqa gadhaaba jechuudha. An ulul albaabi jechuusan an ulul albaabi ifiin jechuusan bifa kana ni qabda. Quraanni kana jaa bifa kana ni qaba. Ragaan inni fudhate إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. يقول ربين عيسى انجو يا عيسى إني متوفيك أني قوتت سفوريتين ورافعك إلي قمخ يتقل سفور أججوسا متوفيك أنكو سيأجيسي جي فسريتوني بيتنا بي إثيوبيا جامتتنا مسلمني بليني لما خاد الدنيا تنرجلات رد شيكوتين حديث ثاني خيست إثيوبيا كعبة ديجا جاني برسيسات رنيجي خجيب إنجيرو أني كان جو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد الحمد لله رب العالمين. ربين فليساتي في مرتيساتي نما هنگا سغليتي نلغيا جلو خنا وجه ولي نفيدي حقا نهاغا تمسيسو أكسما يوني بدي جراتيس وان بدي سورة الجنو هاتاسيسو منغدو وان جولين بليسي تطول ربنا هاتاسيسو وان دبتشو ديمنو في هجتا جلو خنا خيستيس إخلاصاس كيبلتيس ربنا هاخرنو يتشا بلين كيا ونين الناران تنا الراسني دبتشو فلي قبطين قويا فولا فيسبوك خيارة بريسي توري قبطي أفور أولو الباب جيتشو مالي وانجو في موسيقى أنا لالي وحرامي أكس ممس حديثة كعبان ديغمو دبتو أكامي وانجو في أكس ممس أفرفا نبي إيسان عليه الصلاة والسلام دوئمو نجرا وانجو أكيدا إسلاما خيستي مال فكاتا وانجو وانتوتا أفرانكنا أبولين كينيا دورا وان كان دبتشو دورا سلا وان دبتن هند دي بسان رتن كنمو إمام الشافعين ربنا هم تساوله كجي إذا نطق السفيه فلا تجبه فخير من إجابته السكوت نمني سفيني قوان وقاوان تكدبتي دي بسات تنكننا دي بسات تخنورا إرى أصوت الرجال عاجي أكنا جتشون واحد دو سلا دي بسات تخنورا إرما أصوت الرجال قرو مالي فين ديبي تنخني وانجو علماء خيسا ورمال جيجرا آفاني آفات الدين ثلاثة عالم فاجر عابد جاهل ومتصدر بغير علم فيروسني دين كنا واسديه جار علماء عالم خرار راغوري عالم جلته نما ربي دبر ولا لا خبيكم سنقبله أكسم مس نما فودرة تشبه بيكم ساملت نما بيكم ساملت بيكم تلكتي تكا نما بيكم ساملتي هو جنسما أركتي نما بيكم ساملتي مكا هيو مكا بيخانا فلتي جرسدين كناتو ديني فيروس هاجا أكملت ديني جرسدين كم فيروس تاواجول إراشني تبدا جرمهم داو بولين كيا بيكم سافي بيكم تين أدى أكسما فيمسني هندي شيخامتي شيخني هندي لين فيمسامتي أكسما مس فيمسني هندي هيومتي هيون هندي لين فيمسامتي هيو تيه رخوتا هدوجيا نمني توكو بكما يوغاتي حواسا بلا بريتي ونني فكاتو نما غاري عالمة يو دين دبتيس عالمة يو دبتيس هيو أكس نما فكات خناف بركما نتي بيكم تي في بيكم صدام باسون بيكم تي لا في علم غرغرتهم سلا يرو هدو ميديا رتلي دبچو وادو ونين درغغوت دبلو ونين ارلي درغغوت افنسيا دو بربادو سلا سياسه ور سياساتيف دين علماء سلا دبي فتوى خن اصولي سني
Siyaasas xiinxaluu silaa nama siyaasaati dhiisanii maal jaaramni hoggaa mahmaaku daabboo namichuma daabboo godhusanii dhiisii jedhan cinaallee yoo fedhe haa nyaatu. Ati akkatti godhamu hin beektu jechuudha. Kanaafuu dhimma kanarratti deebisaa wanni hin kennuu barbaadeef saniin dura bal'inaan isinii ibsaa. Yaadni tokko tokko ho'uun ni mala. Okkotee gurra hin qabnetti maaliif gurra gootanii maaliif dubbii tana dilana guddiftanii jechuun ni mala. Maaliif dubbii tana akka guddifneen isin himuu deema. Yeroo namni nu jirru kun jaarraa nuti keessa jirru kun jaarraa miidiyaati. Miidiyaa ilmaan keenya, maatiin keenya, shamarran keenya, warri keenya nama hedduutu fayyadama. Inumaa namni diin hin beekne hedduutu miidiyaa fayyadama. Haga yoo bal'inaan laalte amma miidiyaa dhiiraa fayyadama, dubartii fayyadama, xiqqaa fayyadama, guddaa fayyadama, hayyuu fayyadama, aalimaa fayyadama, wallaalaa fayyadama. Namni miidiyaan fayyadamne yeroo tana keessatti hin jiru yoo jaanni ta'a. Ani miidiyaan fayyadamu namni jiru nama muraasa akka harree adii hajaansan jechuudha. Biyya harree adii hin jirretti jechuudha. Biyya garii harreen immoo adii jira. Gurraattaan hin jirtu. Kanaafuu miidiyaa kana waan ajaa'iba isinitti ta'u guddaarra xiqqaa irra fayyadama. Warra beekumsa qaburra warra beekumsa qabne irra fayyadamu. Inumaa umrii yoo laalte immoo nama waggaa 60 irra 50 irra fayyadamu. 50 irra 40 irra fayyadamu. 40 irra 30 irra fayyadamu. 30 irra 20 irra fayyadamu. Shabaaba ijoollee daa'ima diin hin beeyneetu irra fayyadamaa. Wanni asirratti dubbatame kun maqaa diiniin dubbatamte waan ta'eef diini jedhamee amantii jedhamee akka namni qabatee amantiin isaa duraan banneefi. Maal jambii ta'u manni Oromoo oguma maakan wallaalaan bishaan roobaati nama akaafaa bal'aa qabuutu meeyfataa jira. Bishaan roobaa kana bakka hundaa roobaami nama akaafaa bal'aa qabu galaana isaa meeyfataa. Nama ilmiin beeyne kana namuma hedduu silaa afaan bal'ataniif illee waa garaan bal'atanii iyyaniif illee silaa wanni iyyan hundinuu haqa jechuus hin danda'amu. Namni akaafaa bal'aa qabu namni miidiyaa irratti akkuma reefu dubbadatti nama hojii qaburra nama hojii hin qabne irra fayyadama miidiyaa. Nama sadarkaa irra jirurra nama sadarkaa irra jiru irra fayyadama. Hojii qabeeyyiirra hojii dhabeeyyii irra fayyadama. Hawaasni kun bal'inaan ka hojii hin qabne irra guddaadha. Kanaaf wanni dura akka jaan dubbiin afaan nama tokkoo keessaa baate gurra nama 30 seentii ilkeen 30 waan afaan keessa jiruu fi jaan arrammoo yeroo miidiyaan jiru kana keessatti jechi nama tokko afaanii bahe gurra nama miliyoona 30 seena. Waan jaan ammas hoggaa mahmaakan namni fiigu cufti nama isaa wajji fiigu hin dhabuu jaan magaalaa keessa osuma akka dhaabbattu osuma akka deemtu huuyi jettee osoo karaa tokko fiigde nama si jala fiigu hedduu argatta. Tanaaf nama kun eenyu jala deemaa, eenyu dhagayaa, eenyu itti amanaa, eenyu irraa fudhataa jechuun hin ilaalamu. Maqaa maaliitiin dubbate? Maqaa diini moo maqaa diiniin hin dubbanne qofa laala. Yeroo har'a jiru kana keessatti ulamaan hedduun hayyoonni hedduun akka jiran Abuu Jahal. Osoo peejii banatee Abuu Jahal jee hordoftoota hedduu harkataa jira. Hordoftoota hedduu qaba jechuun namni kun hayyu jechuu miti. Namni si hordofu maaliif akka si hordofu osoo hin beekne akka si hordofu hedduu jira. Kanaafuu dogoggoroota dubbatame san saa'uu barbaanna. Akka namni keessatti hin dogoggorreef. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf mahmaaksa tokko jira dura akka jira. Gurri guyyaa gabayaa bade guyyuma gabayaa malee hin toluu jira. Dubbii sun sirrii miti. Akkatti sirriin ta'in wanni gurri guyyaa gabayaa bade hundi guyyaa gabayaan tolu. Namni gabayaa duraa dhufuu fi ka gabayaa boodaa dhufu adda adda waan ta'eef. Inumaa miidiyaa yeroo miidiyaa kana fa'aa keessa namoonni sagaleen nama sanii bira dhayxuu fi namoonni sagaleen tee bira dhayxus adda adda waan ta'eef jechuudha. Ammas jechoonni har'a dubbatamu kun maqaa diinii yoo har'a namni itti amanuu baatellee boru katti amanuu dhufa. Kanaafuu namoota kanarratti deebisaa kennuuf osoo hin taane summi dhukkuba amantaa islaamaatiif vaayirasa amantaa islaamaa ka gurra dargaggoota keenyaa shamarran keenyaa hawaasa keenyaa seene san dawaa jala kennuufi malee nama kanaa bakka kennine isarratti deebisaa godhuudhaaf miti. Ammas gaafiin takka takka ka'uun ni mala. Akkuma nama miidiyaa irratti agaree jirutti nama fira keetii, nama naannoo keetii, nama ganda keetii akkamitti deebisaa rakkannitaa. Diini obboleessa wanti dubbachaa jiru kun diini dhimmi diin biyya dura, firummaa dura, qabeenya dura, inumaa lubbuutee dura dhimmi diin jechuudha.
nama aqlii qabu biratti nama diin sirritti hubate biratti akka biraattis yoo fudhanne yeroo amma jiru kana keessatti hattuun kijibduun namni waa balleesse hagaafa waa balleessu san gandan qabne guyyaa waa balleesse ganda jala dhokata guyyaa waa balleesse naannoo jala dhokata guyyaa waa balleesse akka dur namni dur wamalamaa jira amantumaa fi gosummaa jira amantaa fi gosummaa jala dhokachaa turan dur arrammoo ilaa ganda ilaa godat ilaa hanga gabbuutti ilaa gaditti namni waan jala dhokatu qaba kanaaf diin amantaan islaamaa firummaa dura gandummaa dura naannummaa dura nafsee teenya durallee kan qabu namni dhugaa rabbitti amane namni imaana qabu yeroo hundaa'u amantaadha waa cufa dura dursa kanaafuu arra kana namni hedduullee hubatee jira dilas babal'isanii dubbachuullee ni barbaachisu haasawa kiyyatti osoo hin bal'inaan deebisaa ittiin kennine haasawa kiyya bakka lamatti hin addaan baasa nama intervii godhamee fi miidiyaa isa intervii godheef lachuutu fuun ergaa qaba miidiyaan intervii godhe sun yoo miidiyaa dhugumatti yoo miidiyaa ummataa kan ta'u ta'e intervii islaamummaa xureessitu yookaan ceebeessitu ta amantaa islaamaa balleessitu waan maxxansisan kaasee ifatti ummaticha miidiyaa ummataa jeettiin sobusan dhiifama gaafachuu qaba hanganuma qofaan jaa waan biraan jiru yuutuubii isaarraas kaasuu qaba diin keenya arrabsanii diin keenya eeyibeessanii peejiin guddifachuun diin keenyaan naggadachuun namni kun diina keenya beeyneetuma mirga isaatis mirga keenyas eegee waliin deemuu qabna malee maqaa miidiyaa ummataatiin amantaa teenya xureessanii amantaa teenya eeyibeessanii ittiin naggadachuun hin ta'u hanga kana qofaan jaan tana biroon kutu warra miidiyaa intervii godhesaniin jechuudha. Tabiraa haasawametti yoon dabru ulul albaab jechuun akka quraana keessatti dubbatamee jirutti warra aqlii qulqulluu qabu warra aayata rabbii keessatti dallallaa warra quraana hadiisaan gorfamu warra haqatti hojjetu ka ilmii rabbi sodaa itti hojjechu waliin qabu akkan ulul albaab jechuun isaa hiikkaan isaa kanarratti ragaa hadiisa osoo isiniif finne quraana qofan isiniif fida rabbi subhanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti akkiju إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب وما سمي دتشي خيست والأبيها الكنيويا خيست قرساجرة أولو الألباب فيجا أولو الألباب سنديبيا آيات التعانو تفسريها كجو الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار أولو الألباب جتشون ورّا هالكنيويا ورّا ربي ساني ذكروا رابتني تاءني تشيسني ورّا وما سمي دتشي خيسا قللان خيا ربي وان كان وابلاش التنومنيتي ربي أتقول كلويتي أزام وخيت رانا جاي مباسي جي ورّا ربي خدأت سوني ولا الباب جتشون جي آية نما قرآن فسر آية براتي فبشر عباد جيتي قبروتنك يناقم متشيسي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب قبروتنك يناقم متشيسي ورى قرآن أجيفتي جتش أجيفتي جتش رجاري جلديم الناس أمة ربين كتير إسانت أولو الألباب أجيفت بوليس خي يقولي غرافردو أولو الألباب جتشون نما آية ربي قال الله نما جتش رجاري جلديم نما قرآن غرفم نما سينا دبرتر غرسه فداتو نما ربي سوداتو عباده ثاني خيستي اخلاصك ابو رغان كنا ايه القرانات خنين سيقروجو ايه برات امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب نمني هل كان دابتابلو سجودا دابچا عباده غدابلو خبويا اخره سوداتو كرحمة ربي خجير سلا نمني بيخو في خنبين وولين كتاو بر نمني غرفمو نما ربي أولو الألباب قفا إنما يتذكر أولو الألباب وري غرفمو أولو الألباب قفا سنيسرين فولي بيتني إنما يتشخن أدوات الأسر إلا إنما عطف وتقديم كما تقدم
nama afaan arabaa sirriitti hubatee jiru biratti hasri isaan qofa jechuu bakka irraa fuudhamu waa afur ijaaniiti. أدوات الأسر إلا إنما أطفو وتقديم كما تقدم خنا ورما بيخو في نكمل دي فسرت ناجمو خنافو نما أولو الألباب جتون والرصفة خنك أبو وصفة بفعمل كوين خن والذكر يدوم بيسو حالا ساني شوفا خيست والرسينا دبرتر غورسا فرات لقد كان في قصصهم عبرة لأولو الألباب سينالي ورد دوران دبري خيست غورسا جيرا أولو الألباب أولو الألباب كان أتي أولو الألباب كمي ورابي سجان مخمصان سني في دايدون سلا نموت أمنها ديني وأنه جتشو فهوبتو فيتشو ملي عقل ما في أفان كينيا في سلا مخمصان التاسو لنبكنا قرآن في حديث اللي تفيدو التناجم ورابي سي بيسن بين دكيت خيسم مالا خلون وفاجي جان أكنا جتشون هكاسي سنيايمو جتشا بيخ biyyeessan beene dhaqeeti aboo isin maali jennaan nuti nabiyyiidha nabiyyummaa himatee jaan maaliin ergamtan jennaan dura nu keessummee isa hagatteenyu hijee jaan duba ililli si afnamu meera si afnamu maaliin si keessummee sinaa jennaan khalluma naafaa jee jaan kalloo jiitu hay foonoo jennaan foon isinuun ga'u khalluma naafaa jee jaan kallooni afanii fi keessummaa bulu jaaniiti galgala gaa amala waraabessaanii beeytanii maree afaan kaayyate ganama waggaa dhufan kalloon eessa kuttee jennaanii wosun nungeessuti inni jennaan woo ati duraanuu waa namaa miti jennaan duraanuu eenyuun nama isiniin jee jejaan jarjaraan akkas jennaaniin kanaafuu gowwaan bakkatti badee warra seeyaa jaanii gowwaan silaa dhiitee bariiteen beeyne hawajji dhalateefis hawajji dhalate dhibeeti amballee dhibaa jaan gowwaan yeroo hundaa'uu dhibeedha nama numa dhibaa kanaafuu gabaabinaan an ulul albaabi jechuusan an ulul albaabi ifiin jechuusan bifa kana ni qabda quraanni kana jaa bifa kana ni qaba sirritti hubadha quraanni akkana jaa bifa ammala kooyne kana ni qaba namichi ulul albaabi mate sun tatanarra hamtuudha ammoo ani ulul albaab qofaa miti rabbii wajji ulul albaab jechuun hiikkaan isaa maalii jennaan namni waan hin beekne silaa waan jejanillee hin qabu warra rabbii wajjiin haasawuu je ulul albaab namni an rabbi wajjiniin haasawa jee jaan ulamaan islaamaa yoo du'aayii baane wajji haasawusan yoo rabbi kadhachuu baane humaa takkan qabu yoommoo rabbiitu wahiina godha jecha isaatiin dhagaya dubbiitiyya dhagaya dubbiitiyya silaa dubbiitee rabbiin numa dhagaya jecha isaatiin irraa dhagaya jechuu yoo fedhe dogoggora guddaadha kun wahiin nabii rabbii booda alayhi salaatu wassalaam cittee jirti jechuudha inumaa ulamaan islaamaa akki jaan irra hedduun nama ani rabbi irraa waa dhagaye jechuu himatu nama waswaasa qabu nama maradu nafsi dhukkuba lubbuudha maraatummaa qabu maali kuuliyaa jedhanii awwala maraatu boodani maraata booda rakkoo itti dhufa jechuu nama waswaasa adda addaa qabuutu akkanuma lafaa ka'ee wahiin godhama jaajan sheekul islaam ibnu taymiyaa akka jee namni rabbiin na dubbise jechuu himate warra bid'aati jallataadhaa je ibnu baazilleen akkasumatti kaadhibun wadaalun namni sunni khijibaa je شيخ الإسلام محمد ناصر الدين الألباني هذا من أباطيل الصوفية الغلاة أو أهل الانحراف جي نما خرار باب الرسالة كيدو وانا كناهمة هاجي قنافو نمنخون وانتوتها سوي خنا وهم أفر الراسي قبابنا سنفين قبابسا إما ولا لافجي ولا لافجي تكا أمنتا خيس جينو بي ربي وجيني ناسو أنو الباب يجون baalagummaaf je takka beekumti barbaadaaf je yookaan ergama biraa duuba jira ergama biraa qaba waan biraa duubaadhas bahuu ta'a waan afran kanaan alatti ni qabeettanii yaadina hundaa'u deebisaa takka takkaan kenninaaf yoo namni kun nama wallaala irraa kaje'u ta'e obboleessoo ati wallaala qabdaa qoonqoo maal jaan wallaala qabdaa baradhuu jennaan yoo kan baalagummaaf takka beekumtii barbaadaaf kajuu ta'e qoonqoon jarjartuun abbahuuti yoo beekumtii taate horaan dhagaa irratti sinuma hora jedhanii karaa biraatiin beekumtii barbaaddadhuu jennaan gama biraatiin waan hin taane gabbaanii dubbataniif habbuuqaa guddataniif hin quufanii jedhan wanni kun sin baasu rakkoo si fidaa irraa dhaabbadhuu jennaan hundumaafuu
namicha kana yoo wallaalaa jee baradhu jennaan yoo baalagummaaf jee dhaabbadhu amantii teenyarraa jennaan yoo beekumtii barbaaduuf kaja'u ta'e hawaasni muslimaa nama kana waan inni barbaadu san beekaa ibidda dhaamsuun dura quraan dhorkatuudha jaan keessa isiniin fassaru isinuu ni beeytanii yoo wanni biraa ka duuba jiraattu taate islaamummaa sii miti si wallaalaadhaa miti warri barate kan lafa fixee samitti ol yaa'u lafarraa dhabamsiifna kajeetti deebi ni fashale ni dadhabe duriis akkasii ilaa guyyaa qiyaamaatti islaamummaan numa jiraatti. Hundaafuu wanni isiniin jennu obboleeyyan wanni kun vaayirasa amantaadhaati akkuma fedhan wallaalaaf je'us beekumtii barbaadaaf je'us ergaan biraa duuba jiraattus waan isa boodaan dhufu san akkatti firraa dura dhaabbattan beekaa jennaan mataa as baafate malee wanni biraa yoo duuba ka jiraattu taate jechuudha. Gama biraatiin maaliif kanaa wajji wal qixxaattanii dubbattanii yoo hajjattan taate wallaalaan jaahilli akka nama makiinaa osoo hin beekne oofuuti ufiis miidheeti nama biraallee miidha. Hubannoo nama biraatillee balleessa. Hubannoo daa'imman keenyaa, hubannoo shabaabban keenyaa, hubannoo shamarran keenyaa balleessa. Tanaaf dubbanna. Rabbiin akka Quraana keessatti walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Guutuu ilma namaatiin waan hin beekne hin dubbatin jedhan. Waan yakka gurguddaa lakkaaweeti shirkii dubbate wa an taquluu ala Allahi maa laa ta'lamuun waan hin beekne rabbi irratti dubbachuu. Irra gurguddaa akbar al-kabaa'ir dilii gurguddoo shirkii wajjin waan lakkaawamu jechuudha. Abdallah ilma Abbaas waan jee namni uuma gaafatan hunda fatwaa godhu maraataadha jee. Man afta annaasa fi kulli maa yas'aluunahu fahuwa majnuun jee. Maalik ibn Anas namni mas'alaa takkarraa oguu gaafatame haa beekuuhu lubbuu isaa tana jannataa fi ibiddarra fidee madaallii lamaan irra kaayee deebisaatti kan nu qabaa jee. Kanaaf obboleeyyan wallaalaan hoggaa dubbatu waa'ee amantaa keessatti diin balleesseeti if balleessee nama biraallee balleessa. Wallaalaan maqaa diiniin dubbate diini jedhee dubbate jechuuf namni hin beekne amma fakkeenyaaf yoo fudhattan Iisaan du'e jedhee gaafa inni dubbate namni waa'ee seenaa Iisaan beekne shabaabni amma lafaa ka'u akkasi fudhate jechuudha. Keessaa warra wanni miidiyaa irra dubbatamu amma dhibba boodaas numa jirti akkasi beekaa. Yeroo amma jirru kana keessatti waan miidiyaa irra dubbatame sirreessuun isiidhaa bakka sagaleen sun dhayxe hunda sagaleen duuba irra dubbatamtu dhaquu waan bira gahuu dhabuu waan maluuf sirreessuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf obboleeyyan akkuma Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa jedhetti obboleessa kanaa wanni jennuun man qaala fi diini bilaa ilmin kaana kaaziban wa illam yata'ammad al-kadhib namni waa'ee diin keessatti beekumsaan malee dubbate yoo hijibuun niyyatin illee hijibaadhaa jedhan. Ibn Qayyim al-qawlu ala Allah bilaa ilmin ashaddu min ash-shirk rabbi irra waan hin beekne jechuun shirkii irraa hamtuudha jee. Shirkii irra guddoo jee diliinsi maaliif jennaan shirkiin mataa keetii irra gabaabbatti suma gaddaafti waan hin beekne jechuun ammoo nama biraatu jecha kee kana fudhatee itti dogoggoraa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan akkuma jecha beekamaa keessa jiru beekaan namni afurii jaan beekaa niin beekaa beeku sun aalimaa irraa jala deema. Beekaa beekuu isaafitti hin beekne sun if dagatee dammaysaa ati nama beeku ummata waa himi jaa dambaysaa. Kasadaffaadha nama hin beekne ka hin beeku beeku sun wallaalaadha barsiisa. Ka afraffaadha nama hin beekne ka hin beeku isaasitti hin beekne kun wallaalaa qofaa miti gowwaadha irraa fagaadhaa jedhan. Kanan isin himuu deemammaan. Jecha biraa keessatti maaltu jira? Gowwaan sadii jaan. Wallaalaan sadii jaan. Wallaalaa ta'uu isaatitti hin beekne. Kuni barachuun isaalleen hin kajeelamu. Nin beekatti hin beekaa. Wallaalaa ta'uu isaaf hin beeku. Kuni laaftutti barsiifama. Wallaalaa beekaa ibsewu. Irra khaxarri irra hamaan namaa kana jaan ifis jallisee nama biraallee jallisaa. Akka jaangariin ulamaa'ii ashaddunnaasi jahalan man jahala jahalahu jaan. Irra wallaalaan nama wallaala isaa wallaalee jaan. Maaliif jennaan jaahila murakkab jaaniin kana. Ka wal gubba daraddarame wallaala daraddarame jechuudha. Gosa wallaalaa keessaa karra fokkotaa karra hamaa kan. Mee waan takka takka isin haa himu irra fokkotaa jechaa irra fokkotaa jechaa
waaniin godhe cufa beekaatiin godhee dhiifamaa sin gaafadhu mee jecha kana akkamatti kana deebisaa isaa isinumaaf hin dhiisa. Amma namni kun wallaalaadha. Wallaala ta'uusaa qofaan ragaa isinii dhiyeessa. Tokkoffaa irra laaftu wahii seenaa rasuulaa seenaa sahaabaa keessatti Zaynabaan Itoophiyaa godaantee je Zaynabaan intalti rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Zaynaba Itoophiyaan dhufne Habashaan dhufne makkuma jiraatteeti abbaa mana si Abil Aasim bin Rabiici wajjiin ergasii daarektuma makkarraa gara Madiinaa godaante. Dubra rasuulaa keessaa rabbi irraa jaalatu isiin biyya Itoophiyaa dhufte Ruqiyyaadha. Isiitu abbaa mana si Usmaan ibn Affaan wajjiin hijiraa duraa tagara Habashaa godaanan san dhufe. Kana jecha isaa keessatti viidiyoo isaa keessa yoo dhageessan ta'e kun siiraadha. Namni Qur'aana hin beeknellee namni hadiisa hin beeknellee siiraa gurratti dhagee beeka. Zaynabaan biyya tana dhuftee turtee je tokko qaba. Tokko kana. Inni lammaffaadha namni rasuula sallallahu alaihi wasallam khijibsiise. Waa'ee ulamaa khijibsiisu waan ummata arrabsuu keessatti wanni gaafatan hin qabu. Maal je biyya tana biyya Itoophiyaa jaamtu tana muslimni biliyoonni lama addunyaa tanarra jiraatu irratti sheekotiin hadiisa isaanii keessatti Itoophiyaa kaabaa diiga jedhanii barsiisaa turanii je khijiba hin jiru wanni kana jedhu. Wanni jiru sanillee isiniif himaarra Nabi sallallahu alaihi wasallam haga guyyaa qiyaamatti waan ta'u dubbate. San keessaa waan inni dubbate keessaa kaabaa nama Itoophiyaa tokko kamogoleen isaa qaqalloo isatu dhagaa tokko tokkoon akkana buqqaasee isaa haru amma akka waan ijaan arkuutii jee hime. Asirratti wanni isinii ibsu namni tokko ka Itoophiyaa badii dalage jechuun Itoophiyaa guutuu badii dalage jechuu miti. Mootummaa wajji jira jechuu miti. Hawaasaa wajji jira jechuu miti. Jallaan akkasaa kachitti waan sa wajjin dalage jiraachuun ni mala. Hadiisa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam kaabaan diigamu ulamaan akka jaan gaafa namni Allah hajuu hin jirre namni muslimaa lafa tanarraa dhabame namni kaabaaf jecha yaadda'u hin jirre yeroo san keessatti aakhira zamanaa yeroo qiyaamaan ta'uu teessu wanni kun argamaa je eega imaanni addunyaa tanarraa deeme jechuudha. Erga Masiihu Dajjaal dhufee erga Ciisaan gabbu'ee Dajjaal ajjeesee eega Yaajuujii fi Maajuuj bahanii halaakamanii achi boodaan ruuhee muumintoota eega rabbiin addunyaa tanarraa guuree namni sun badii tana dalagaa jee hime. Wanni kun amma fakkeenyaaf namni Ameerikaa tokko kana biyya kanaa keessatti badii dalagee jechuuf Ameerikaan hin arrabsamtu mootummaan hin dalayne yookaan maqaa biyyaatiin hin dalagu namni kun maqaa isaatiin dalaga. Namni tokko biyya takka keessa yoo haate akka shari'aa islaamaattis akka namaattis guutuun biyya sanii badii san qabdii jechuu miti. Badii namni tokko dalage akkuma rabbiin quraana keessatti dubbate walaa taziru waaziratu wizra ukhra balleessaa nama tokkootiif namni kun ittiin gaafatamuu jeetti gostisaa biyyisaa firrisaa maatiinsaa akkuma nabiin alayhi salaatu wassalaam ilma abbaan harka qabee deemu ati badii isarratti hin dalage isaa badii teetiif hin gaafatamu badii isaatiifis ati hin gaafatamtu jeesanitti namni tokko badii dalageef biyyi guutuun hin gaafatamtu. Shanyiin Itoophiyaan haqiiqatti dhugatti akkuma jaame sanitti taariikha islaamaa keessatti biyya addunyaa tanarraa Makkaa Madiinatti aantee islaamummaa biraa gumaata guddaa qabdu Itoophiyaan. Islaamummaan Makkatti abaqaalamtee warri Makkaa gaafa dararan biyyi dura itti godaanan Itoophiyaan. Ansaarri warra Madiinaa dura Itoophiyaan. Itoophiyaan biyya bilaad. Itoophiyaan biyya Ummu Ayman guddiftuu Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam jechuudha. Kanaafuu wanni kunis dogoggora namichi kun itti dhugaa fakkeessuuf hurphoo miilaa fi harkaa walirra dhahee jennaan hin fakkeessine fakkeeffadhu jennaan isii ifooqu jirtuun dhawee jejaan namichi fakkeeffachuuf je nama yeroo ammaa keessatti akkuma reefu dubbaddetti namni waa balleessu hundi ganda jalatti biyya jalatti gosa jalatti laga jalatti ilaa hanga warra galutti san jalatti dahata. Kanaafuu wanni kun seenaa islaamaa keessatti beekamtu nam tokkolleen inkaaruu hin danda'u waan jiraati. Nama kanaatu kaabaa dhagaa tokko tokkoon buqqaasaa waan lafa jiraati. Itoophiyaa keessaa namni tokko badii dalagee jechuuf Itoophiyaa guutuu badii dalagee jechuu miti. Yookaan mootummaa Itoophiyaa badii dalagee jechuu miti. Mootummaan Itoophiyaa biyya deemaa biyya sanitti
بيسان كيسا موتي نمني برتن زلم من جرا جي نبي صلى الله عليه وسلم صحابته تيرجسن اكسمت حكسم فدتين نجاشين في الله امنتا اسلامات امنه غائب الله بيسن تاني صلاه فغو يرسغدن جچو خنا مانن سني غبابسا خبيرا وانتو تام دبته خنا خيسا وان فكاتو جرا وان غونا مدبته دفين مني بوتامي فدتو ኢትዮጵያ ካዕባ ዲገጃኒቲ አረባ ቢረቲ ኢትዮጵያ ጅብሲሰኒ ወጋጃን ነምኒ ንሁበትን ደፌ ቡተም ኩን ዋን ስርት ጀለ ሰራሜ ቤከሙ ቀቡ ኢሲን ለመዳ ዋን አቂዳ ወጅ ወልቀበቱ ዒሳን አክጃን ዱረ መخማስ አፋን አረባ ኺሰብ ቤከማ ጃሂለ ጃን ወላላ አረብኒሳ ሰፈርቱ አቅሊሳቲ ጃን ነመቶ ኮጋ ኦሶን ዱበትን እንዲ አሊመ ፈካታ غافه دبته تكتم دبتيني جاهل ماسا ولا لا توسا بيت نما خنا ولا لا توسا ودي بيتنين اتيادي وسونتين اينو ميدين كسيفتنا نما دوي خيسا عيسى داجي اسلاما في كريستانا جدو غراغرم مان جرتو عقيدان نما ربيتي امني عقيدان مسلمه عيسى وسون دوين عيسى ندوني غنا دبوئي الدنيا تنرغبوئي حق غدا بيچو خنا سرت جل سررتني وني بيخو قبدنين اسلام ما تنا غريت امنني غريت دون انتو بيخي افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض غريت امنتي غريت دون دندش تكاغوت مت امنو وخاغوت مت فراديسون خنا رغان ان فدته اذ قال الله يا عيسى اني متوفيك ورافعك الي ومطهرك من الذين كفروا يقال ربين عيسى انجو يا عيسى إني متوفيك أني قوتت سفورتين ورافعك إلي جمخ يت السفور أجتشوسا متوفيك أنكو سأجيسي جي فسريتشوني سأجيسيتين جرخ يت السفور أجي جيتي فسري بكتنا جاء آية القرآن خنا آية نخون وان الربو إن اتفقاته يوغان وان النجو قوتت جل راخفته وقوت بفتيلالتي مال جاء سورة النساء آيات شنتمشني قيست فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف ونسان أهديد يغني آية ربي كفرني أنبياء ربي جيسني حق عملت قلبي جيت وهدها سي بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا يرخنا ربي سان كله فيه وما تقوت كملين مننجي لال وقولهم إنا قتلنا المسيح وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما جي وان كفرني واي مريم الرد خجيبه قدا جانيف جي وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وان جانيف نتي عيسى جيفن وان جانيف وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم إن أجيفنس هم فنسنس اتفاقاته وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن جرهم بكم سنقبني سيتيساني جلدي مجرني وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما ربي تسول الفوله ربي جبا انجفتا اوغيسا جي دبتي تفسير خيسا ولما نقادوا بدن تفسير صدركا دولات تفسير القرآن بالقرآن قرآن فسروا آية براخي ربي مالجا الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ربي لبوني فودا يرو إسين دوتوس نفودا تهريب خيستين دوين اللي تهرفين اللي نفودا جي دبتي يتوفى نسيخ فودا توفي يجون هريب اللتا رفو لين توفي جاما وانت كفودو لين أخذ الشيء وافين قوتو وانت كفودو فودو سني دو أفسر يجو نما يدوتو وري عقلي وافسر رجو أكنا دوغوري أمو نبي كenya عليه الصلاة والسلام حديث سياديس بخاري مسلم لينزلن فيكم ابن مريم حكما عدلا جي إيسا الما مريم غنا اسم كيسا قبوتا إيسا حق أدلكو إيسا هوغنا خيسنتو بفوتا جي حاكمتو دانياتي يجو حديث برات سنس حديث بخاري مسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر السليب ويقتل الخنزير ويدعو الجزية إسا المريم يدفو تاجي إسن كيس قبوه تاجي إسا إسني مرتيقون
إساء حق أدلو إساء وان ربي قد قبر متابوتك الجبس إساء خركرو اللي لفرها فتو إساء قبير اللي أمتر حنبسو قبير وان جانججو خنافو إساء نجرا هندوني نبي نسكيس الدبتي حديث برات كيف أنتم إذا نزل فيكم ابن مريم وإمامكم منكم يقاف إيسا المريم سن كيس بويمي كم جتا إسيني ولين صلاة جي إمام لخيسني سن مخيس جو كوني حديث بخاري مسلم بكت بول ليه وهمي فينزل عيسى ابن مريم عند المنارة البيضاء شرقي دمشق فيدرك الدجال فيقتله حديث مسلم يقول إيسا بويت منارة أدي برق بوي دمشق خرا سوريا قم بها خند دجال بكا إني جروك أبي أجيسا جي دبتي خنافو نمني حديث رسولا خنا إنكاري أني قرآن ملين فرد نمني جي واتو دوبا جرا وني ريفو سنجوسا واتو دوبا جرا وني نجو فرقني هندي جان وني أمنتا إسلاما خيستي غريتي هيتش بها هندي إسان دوبا واتو جرا وني دوبا جرسون هنگا جرا يهودا غوتي جان نمني خون قرآن خجبسيس نمني أني قرآن ملي حديثة تنبولو جو قرآن خجبسيس أكمي يو جتن من يطع الرسول فقد أطاع الله نمي إرقى ربي يقولي قالي ربي يقولي نمني قالي إرقى ما ربي يقولي قالي ربي يقولي ابن تيمية وانجي السنة مع القرآن كالروح مع الجسد حديثة في قرآن وليف أكروهي في قاماتي جي يو حديث نجرات شبات قرآن روحي قامان قبني أكنا جتشون واحد دون تقرآن خنا خيسة دبتمت سلاني حاجة ركعتسا حاجة سلاتمو يرو إسا زكاة هنگر رابو أركان إسلام أجو روغ إسلام خلقون سن واي حجي يكت قدم وان حلالي وان حرامي أكاتا فودا هيروما نما فودون حرامي اللي قرآن خيسة دبتمين أما فكين ياب انت لا في أدادا ولين فودون انت لا في هبو ولين بكتك ولك أبني فودون خن هندنو قرآن خيسة متي حديثات دوركي واحد دون سير هدون كقرآن خاها إسلام نتبولو أحكامني هدون أكادان التوجيجرين نما ناموسني هدون ملتولين قياما هدون وندو في الشكا أكاد الجان ونك عيسى بو خان هندا حديث خيس جرمالي قرآن خيس جرو قرآني جملة وان دبته هندا حديثا فسر قرآني حديثا إنا نحن نزلنا الذكر أو مال قرآني نت قرآن خنا ونسبه فنيف لتبين لنا أكل ما إرسته في جرب قرآن خيس دبتي إرسان صلاة قرآن دبته كت سجدا حاجة سجدا يرو سجدا حديثا